Afeerraa ajaa'ibaa takka qaba. Obboleettiin tiyya YouTubeii dhufte deemuu natti hin deemtu. Yoo isiin natti dhufnee kan itti ba'ee dubbite kana galcheen obboleettii tiyya bira dhaqaadhaa minaa sirkiyyaa. Waan isin yoo dhiisi deemu waan isin dubbatu jiru na dhagee gurra fedhanii tura obboleessi yeroo guddooti tamaa Deemus hin deemu. Deemu maal godhe? Obboleettiin tiyya YouTubeii dhufte deemuu natti hin deemtu. Yoo isiin natti dhufnee kan itti ba'ee dubbite kana galcheen obboleettii tiyya bira dhaqaadhaa minaa sirkiyyaa mi'aame deemee sinarraan bineensa bira dhaqaa. Yoo ifi dhufte ustu akkasii sana lollotti. Itti ba'ee ka'ee isa bira dhaqootu naa wayyaarraan tana. Akka fedhaatu har'aan tana akirraa tana. Nafu. Yoo isiin natti dhufnee deemaa si. Maal kan kadara? Wii obboleettii tiyya qaalii bararraa amannaa sirrii na yaame isa bira dhaquu deema. Amna sirri ni yaame amna sirri dhuguu deemaa ilmoo tolfatee xiqqoo ni gaafatu. Intala baranii sirri guddoo lamaan taasisa. Namni koo qabanii nama jaalala Kanatti xiqqoo deemuu qabda. Anuu kan haala godha dubar. Jaalala jaalala xiqqoo Amna sirri deemuu deema. Jaalala yaa ta'u jaalala garuu. Amma Naasir biraan dhaqaa amma Intala Naasir biraan jalaan dhaqaa. kan dalagtamaa adabatu isaa irratti teessu sitti himani. Dhageessee waan dubbatu kanaaf waa hundaa'u laalan caccabsas mirsi waa hundamaa sitti himeen. Hin dhaqaa hin dhaqaa loon takka hin dhaqa hin dhaqa hin dhaqa yallaa yallaa. Ani maal godha xoftaas. Si baana barfaayo. Ni dhaqaan siin jee nam tokko Dhiisu waan raawwatu. dubbatu kan beektaas guutuu isaa. Hin dhiisu hin dhiisu. Mana abjeen hin dhiisu. Akkam feensa? Hin dhiisu. Ati laala akkana irratti qotti laala. Tamam anuu kutatti dhaabtu kanaan dhaabdu. Sirri xiqqoo narra xiqqoo dhattee hogganni mataa na gadhoota. Ogummaa mataa keessa hin ta'u lakkee ati kana. Intala akka hiriyaa sitti deemu. Sitti dubbatu jiran ta'e wanta asiin baanaa bara. Niin dhaqaa niin dhaqaan siin jee bara. Niin dhaqa. Deemus hin deemu. Deemu maal godhe? Ani dhiisu waan jedhamu dhiisu waan. Ani dhiisu waan naaf deeman Maal taate? Intalti maal taate? Maal taate? Intalti dandeettii kun yaa'ii qabdi. Yaa'ii qabdi. Mee gaafadhu. Intal maal taate shirshir jettana gubbaa. Ati kana kukkuullan keessa deemte. Nama bira dhaqu deemee hiriyaa Ammaaliin beekasiitu narraan tuqin narraan Ati barsiisee si baay'ee intala guddoon dhiiftee intala taan gubbaan maal wanni isin diddibatte? Siin narraan tuqin naan jeeree maaliin godharee abbaa Maaliin siin qajeelfataa jee? ilmooyi. Abbaa qajeelfataan jee ilmoo deem qajeelfadhatummaan ilmoo ta'e. Kunoo xiqqeenyaan si kukkullattee karaarra Anta deemte. ilmoo haadha bira itti dabra abbaa. Gaafa dhukaa. Amala kana Ilmaan waliin itti keetii mi? hirta. Waliin itti hirta. Ilmaan keetii mi? Waliin itti hirta. Haadha isaanii narra baata. Wayi kun maaluma ta'e jaarsi? Intalti guddoon hin beekami. Intalli guddoon akkana jettee ol jettee quraana baratu turte. Xiqqoo irraa Anarra dhiichisu ni beekta ilmaan keetirra gabbee dhiichisiin jee bar. Gabbee dhiichis. Garam kutte. Yaa mi kaasee beekaa ilmaan kee bakka isaan kutan. Eessatti yaamaa meeqa? Asaatti yaa. Intala isaanti. Ol seene kaa maaliif diddaa iyyuu alatti? Kun asii dhuftee ree gaafa duree waan isiin barbaadu. Asaantiiti. Maal jetteen mucoo hore? Akkam goote? Eenyu? Ati mucoo akkam goote? Faayamoo? Eh. Faayoon hunduu inni biyya maanii godhe faayoon ala kanaa ustee dibbattee maaloo tolfattee anuu akkasii kan godhadhu abbaa uumsiin dibbattee deemtu laana ani micoota uumsiin tolfattee deemtu laana maallaqaa isumaa fidhe kan guyyoo tolfattee nama biratti hin deeman nama biratti hin deeman ani itti maaloo xiqqoo qaafatu Maal barbaaddi nama bira? maalitti isin abee kan Maali abbaa isii bira dheechi moo maal bira dheechi? Afeerraan qabarraan tanaan jetti. Affeerraa. Ee afeerraa maal qabdi anuu fixasiin laattu kan danda'a dubbii. Affeerraa jechuun maal yaa gomee naa hin ani hin beeku. Yoo akkanatti dhufe takkaatoo akkasitti deemtee aloo ittisi. Baran afaan sabanaa kanaas hin beeku beekta. Affeerraa jechuun mee naa hime maal jechuun? Afeerraa jechuun biyyatti mee yoon beene yaanii dhiiraa yaame akka yaanii isiidhaan laa dhiira birti yoom deemti seenaadha. Dhiira ee jaalallee isaanii. Ee jaalala isitti yaame akkas Eessa kootti jee? Ammaan ittiin beekatan waan deemattee akka ilmaanuu bishaan bar tottolfattee akka mushaakala ta'u jirtanitti hin dhufee. Ayyee amma dhokaatan Biyya madina naan jirree geessisaa. wanteetu laal Kana laal. guutuu fuutee kana Nin beeka laal. Biyya xiqqoo sana jettee Kana deebifte. Waan hundi gurgursiin kana ni fuute kana deebifte. Anu quxa sana adda dhaa isin kana guutuu ittiin bitanii abbaa kiyya akkuma maatii yaa naabite maaltu isin geenaa irratti ilmaanuu. Beekin waan isin dibattu waan. Uummasin dibatu maallaqa isin harkaa. Ish Kan akkam godhan? maaliin godha silaa isiniitu. Ni dibatanii. Kana kan waan ijoolleen diddibattoota ofirraa dhiisee lallaalee. Akkana. Naa yaa miti. Isin waan bitee fi uumaan. Faayoo yaa. Kana Beekna ijoolleen isin bira dhaqu. ijoolleen ni diddibatti kana diddibachuun humaan qabu abbaa Mahammad. Intalarra guddoo dhiiftee ganoo witi witi witi. Anuu gaafa dur yooni nan dibachuu fedhe yooni nan dibachuu baadhe na feeta. Us ni balleesse us. Hai. Us. Ummaa kana barbaade maqaa abbaa isaan isillee ummaa Si qofa waliin mi'oo tan akkana godhe. Mataa kan kee qofa. Hai. Yaa abbaa Mahammad anuu yooni diddibadhe guyyaa takkaa ol garagaltee nan ilaalta. Deemi Jechuun jaartii nan waliin. dubbista. Deemi karaa isaa yaama waliin ati. Isin kana bitaa fi bar anaafuu takka akkana. Diddibadhu ree diddibadhu booni haa boonu feenaan. Yosumaadhaan salaata narraa balleessitan salaata cabseetillaa zikriin godhu jira taa'e tasbillee na ilaa baddee. Qubuma kiyyaan hin Ummaa godhu. akkana irra baasi garuu tu ayyaa isin taatu. Maaluma rabbi isin godhe. Yaa isaa addaate quraana illee baratuu turte akka miyyoo sanaan ta'e. Duuba biyya meeqisee bas khalaas akkuma ani jaan garatti waan kana dhawamna irraa keessa silaa ummaa akkana irra baasee bakka ani garatti haa bittuu fi haa bittuu fi khalaas itti booda mana keessatti naamsi wal dadhabnee jiru wallaahi biyyee. Tanan hin guba. Anaaf gubata. Waan isin dibattu maallaqaa sitti hin kennu. Bakkuma Wayi ati isa bakkuma ummaadha. affeellan isaan nyaan sun Ati haa bara ummaadha bittu. sin jiru jira bara abbaa ummaadha waan hunda Nin beekaa keessa jirtu ummaadha. nin beekaa Wallaahi ittiin isin kana eeguun irra baase. Wanni ani waliin ziroo itti firaadha jechuun jirtinsa. Haa micoo yoon Dhagee alama arraboo damee kun gargaara. Ijoolleen isa dubra baranaa laatee dubra banaraa gizee laattee ni bobboonti ijoollee firraatti dhiise kaasa haa bobboonanii firraa. Maali? Wayi ijoolleen barana lallaalte haa dubri baranaa gizee lafaa ol kakee ni kukkullataami. Ilallaalte ree mucaan. Ummiyyaa bara inni akkuma Anis akka isaaniitti ittiin bobboona jettee deemti. Intalarra guddoo dhiiftee gisee isiin eeggattu. Tun kun Ani intalarra akkasumatti guddoo boonu dhiiftee fadhu affeerraa jettee. Ani akkasumatti boonu fadha. Tamaam garuu isin irraa isin dararsu yeeti waan tokko isin irraa qaxxamtee malee. Booni kan tal maal narraa Intalti feetaa meeqa barumsarra eeggattee jirti. ree. Barumsaaf gaggodhattee baratu jirti malee. Isinis akka isii kanatti dibattee deemuu hin wallaalle. Yoo guddina taate tanaa dura. Mee haa if kennituu fi hafeete jala deemtee. Mee isii tanaafis akkana Asaan loltaami dura- boruus ni laallagaa. Dhaga'i. Eh. Asaanti Ati deebisee koo narraan barumsa tuqin. hin kenna. Narraan tuqin xiqqoo naa boontu. Haa bobboontu Ummaa narraan kana tuqin. irra baase. Narraan sirraan tuqin. Eh kuttusuudhaan kuttusuu tuqaan fadhu Deem narraan naa yaa. tuqinaan. Naa yaa hin ta'u kee asaanti. Intal faayoo. Naa yaa. Narraan tuqinaan. Faayoo. Kootu. Bakka barattetti naa deemtu. An narraan tuqin. Kootu intala. Maali abdii? Maal yoo sada buuteen? Kootu taa'e. Maal affeellaa deemti jechuun dhaga'i. Hiriyaa kiyya tokko mana barumsaa wajji wal beekna wajji haxannaana jenna yaame. Mana barumsaa. Barumsa miyyoon tasii oliitu takka hiriyaa bira hin dhanyee hiriyaa wajji dhayita. Isirraan qo'attu. Nan qo'achi. Waan biraatti deemti barnoota maaliif deemti? Maaliif Barnoota deemta irraa baratanii akka dhageessanii duraan Yoo ilma ta'e tasin Wajji kenna. haxannaana jenna yaame. ilmaan tolfattee. Ati hin qaanfattu xiqqollee intala sana guddoodhaa dhiiftee gisee kaatee deemtu. Yaa Ati uska abbaa gubbaan ittiin dabarini. sanii aarteedhaaf intalti xiyyatu onnee qabdi. Wayi onnee gisee qabdu haa onnee sii totti godeensa. Bar onnee akkuma laala akkuma barumsa isii ofu jirtutti waan biratti hin sanne. Ee onnee sii Sun hin totti qaanfattu godeensa. laala sun si baatee bar. Intala bakka isii ati buute hin beeku. Ajaa'iba qabda. Shakkiin irraa qaba. Ajaa'iba qabda. Shakkii. Shakkiin irraa qaba isii. If gaafa afaan keessa. Hin gaafadhaa. Immoo har'umaa beekamaa wanni ani gaafa. Dubbii akkanaa tana dhaabe abbaa Mahammad. Dhageessee. Maali laali intala namaa. Akkana jettee teessi gisee wanta amma akka nama wanni. Laal. Kuuftee teessoo ammaa. Mee hojii afaan isii laali mee maali? Guddooti achi nagartu ati dura. Maal dhiiga dhuydee dhufte isii? Isii yoon dhaabbattu nagartu isii. Baatanii nama usu Guddoon bari. Ganama kana Mee guddoo tana laali ni dibatti achi dibatti. Ani sii sirra hin jaaladhu. Isin irra jaalattu akka isin akka isin jaalattu nan jaalatu duraanuu. Ummaa teetu si jaalata. Ee ummaas jaalata haatis. Ummaa teetu Ummaa si jaalatu jaalata. jaalate anaa jaalattu. Duraanuu isin irra jaalatu. Ga'i amma jedhi jedhuma. Ga'i. Ga'i ga'i amma bakka. Hai waan abbaan kee siin jiru ayyuuti kennuu irratti faas taaptaa. Baay'ee beektu duraanuu isiidharra jaalataa uumaa. Isiidharra Qashata jaalataa dhalee taasisu. Isii waan hunda bitaa baasaa. Waan isiin jedhan. Miina agartee bira anaa sirri suuta dubbachuu jiru suutaan dubbachuu jira. Kana sirrii dhuftee magaalaa kuttee qofa qabatee bakka isin dhuftee asii naa agartee hin beeku. Osiitu qimixoo qimixoo si dura. Ni beektu duraan abbaan isiidharra jaalataa uumaa. Hai isiin nama guddaadha kaayyootti itti battee illee kun barnoota irra jirti. Anuu duuba barnoota kan irra hin jiru. Ilaaluun kun hiriyaa. Ati guyyaa namni barnoota joos achi oolta abbaa keetii wayii siima. Siin himaan. Dubbii akkanaatirraa jettaa waliin nuuf fixin ijaarsi biyyaa nu baasa kun qaroffaani. Dhageessee jaarsi nun dhiisu. Akka kaanittuu tafirdiin mana bulu jirra. Kun qorqoqaa lafeen nu wantaa yaade kana kottu seen. Baalagee koo seen irraa koo maaluma taate tun. Asaantichi. Haasaa Ati egaa amma siin gorfa. Yoo isaanii Faayoo wajjin maddee haasa'an jiru. cal hin jedhin addee tiyya narraan dabbaramin. Siif Faayoo eegaa. haatummaan maati gootuun eega faayoo. Ati barumsa kan keetis xumuratu qaba. Ati naafis diddibadhu Dhageessaa? tottolfadhaa yoo tiyya gize gabbaatu Barumsa gobbooni naa sun deema. xumurata. Namni si Waa falmu. hundaa'uu si bira hin jira garteen. Ati garteen akka dhiiraa tokkotti si ilaala. Akka ilma kiyyaa jechuudha. Garteen. Ati silaa bakka dhalaa si godhu odoo rabbi gaafa ilma naa godhe amma ittiin hin boona isaan. Samaaluma jaan jaarsi. Siif galaani barumsa madarasaadhatis kaanis ni xumuratta. Dhagee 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 abbaa Maamad intalti tee borgorra Meetti sitti dhiisu gabbaatu. waqabaa teessan hin seenu. Dhagee hin Waqabaa jeeban. teessan irra booda hin seenu. Way boqabaa tenge borganamaa huni seentaati. Ummaan ta'e dhalluu tana ani beektaa afaan kana darradhe humna dhabe. Ummaan teetis amma harkaa tanatti eegaltee jirti. Waan an ta'e hin beeku. Ummaan an ta'e tana beektaa duraanis ani humna fixeefii jaartii lammataa fuudhee beekta. Amma humna na du'u aanfatteensa qorroffee naan jettii waan maqaan kiyya qorroffee. Dibata kanarraa isiidhaa kanneen dhiisu akka manas dibata kana dhiqee maa qabachuudha. Bakka ani dibadhu isiin irraa dhiqee dibata hiyyummaatii kan naa bitee barbiisu dhiisu kan dhaqee kan jedhu qabachuudha. Maal? Dibata kiyyaa mi abbaa? Wayi kasiiti. Hin dibattu gana. Dibanni kiyyaa mi irraa fuutee isii kamitu? Akkan. Oh. Si bitee jimi. Haa harkatti hin argina dibata. Fuudheetiin kaayaa bira. Isii harkatti hin argina isii. Fuutee keessa. Ummaan isin kan deemtu faayoodha. Anis ni beekaa. Haa kan itoo asin jiraami anis. Asuma jiraami. Ni dibadha faayoo. Maqna dura. Fidi karra. Karra naa kan hin Fidi. Nin kubaa nin kubaa. Nin dagalaa fidi. Kana fannifattee akka ijoollee Ameerikaa jiru. Ha? Daf. Hoo gubi atumaan deemi. Mee asitti dubbatan. Gubi qo. Haa gubdu mee dubbadha. خلاص كي أنا زعلان قبل أنا كنت بدي قاعدة كان يرمي قال أنا أنا من بركم وأنا بركم أنا مش عارفة خلاص كده ما هو خلاص بدي صح ولا جبت راسه يا سيدي العليم ربي يعطيك Hojjeta nama baasaati. Abbaa maa boqqoollaan intala ta'e. Qollaan mee waan isin sitti jirtu intala ta'e. Tami faa'uudha. Ee, duubi jetteetti naa kan nattee nama godhattee ilaale hafaaya miti. Asaatti Guddooteeti ee, guddooteeti kataa keessatti faarfattu sani. Kotumme ilaali mee. Asaatti waa waan akkanaan dalagdu wayi nama biraa si seete. Ani nama matatiif. Haa, mee achi gabbee ilaali mee. Asaanti. Maa ni eegalteetis. Abiyyee sumaan dhaabbatu jira malee maal eegalee. Mee wanni ati dibatu jirtu na garsiisaa. Jaarsi Gubee waan siin jenne. maal beeka. Gubee. Eessa gub? Gubee. Am maa maa qabu haadha mamma maa qaba. Yaa Asumaan dhaabbatu jira abiyyee. maal afaan qaba. Maaliin lafaa si kaasasa? Mee haa maal dibatu jirti? Yaa jaarsa na tun ayi si gurgurtee as dureenu qorroffoo Ana dibatte. Inti banneen laa laa akkuma waan kan qabu kuduraalee kan gartu. Yaa boo isin na guddaniiti. Kichuu yaammadha. Haa? Kichuu yaammadha. Abiyyee nuti yaamee yaa Haadha sammuu qabdu gee. Kichuu yaammadha. Abiyyee. Kichuu yaammadha. Ani gubee waan achi haa abiyyee nuti yaamee yaa Kichuutti dawwalala. Isin dadhabeetin jira. Andureenudhaan. Dadhabe. Andureenis si himee bar. Isinis dadhabe. Andureenis si himee bar. Laa Ni sammuun tee beekta, ni waliif beekta. galeetu eega sammuun tee nama guddaa kana taate alloo sammuun tee suma dhuuftee hooti. Ka sammuun isaa waliin daleene xash. Bara ati akka na hubatte Abiyyee tokko. abbaa keenya akkatti arrabsirree. An kana jaarsa akkanaan nagarre kaa. Abbaa keessan feete furadhu mataarra cafaqadhu intal gabbee hin deemi. Furadhu deemi. Way intalti maal godhaan? Ammucaan kun gartee miika malee isin godheefi isin wanti Abiyyee nuti jira malee yaamee yaa nuti ganaan. ni yaama. Qoy. Laa irraa muree ayyaasa. Mucaan shaanallee kan kaa'atu. Baadiyyaa bahe ijoollee baadiyyaa san laaluu dhaqeensa. Raqamni isaan dalagu. Qoy mee naa dhufee jira. Halo kichuu. Mee kottaa abboo. Abbaan kichuu nuti yaamee yoo dhufan hin dhiisu. Ijoollee takka dadhabe haadhatii fi ummaa teetii fi ijoollee takka dadhabe. Kottu mee. Abbaa kichuu nuti yaamee gisee dhufan hin dhiisu nutuma irraa. Ayyee fi makiinaa qabadhu kottu. Noolii ni qabdaami. Ayyee abbaa kottu. Ayyee ni laalaa. Ati maalumaa akkanas godhe. Mee kichuu dhufee isaa kan irraa banii. Haa. Yaa Rabbi irra jechuun yoo Wanta namni yeroo isaa ta'u. Pero abba yedide dhufe ayye. Si bira geesse. Maali rakkoon jiru mattee rabba? Kottu mee abbaa. Maali rakkoon hin deemaa? Nama rakkoo ajaa'ibaan namni danda'e kottu mee ta'a. Duraanuu akka tokko godhataati ijoollee tatteetu eeggachuu hin dandeessu. Maali rakkoon Maalin godhaa? Ummaa tanteetu ijoollee balleessu jira. Mucoo tana garteeni. Maali isin maali? Tana balleessite. Maali rakkoon isin? Affeellaan qabamu maal jetteeti kalee. Asii diddibattee asii kaatee kottee gara biraa oolte. Mucoo tun gartee naan. Dhuftee mucoo tana harkaa wanni guttee waan isin dibatte. Tun harkaa fuutee natti himtee tanaan na tumettee waan na dhufte asitti. Ni beektaa mi amala isii duraanuu maraatudha. Tan akka isin maraattuu taate hin beektu ijoolleen namaa nama jaboo seetee ittiin. Yaa abbaa yesin asin derrooyte ijoolleen ilmaan dhalaati tamaam. Xiqqishoon tanaan maal qixaatti? Yaa kichuu kee yaa abbaa. Maal rakkoon isaa? Atillee rakkoo ummaan tee naan jettu naan jettaa. Us abbaa yesin dhamaa deesi haa dhamasu. Faaya maali? Beeka gootanii Maal rakkoon isaa? hin dubbatu. Maali rakkoon isaa? Sibi ummaan teessis dhamaatanii kai amma dabi ilaa obboleessan teessis sirbi duraatan tamaam itti marami dhungadhu dhiifama gaafadhu. Ati xiqqoo namaatu guddoo na qixaadhu sin jee maali? Bakka isin kaleedha itti gaafadhu sin jeemo. Laa bakka feetaa reetu barumsaa deemtu iyyuu. Abba Osi gulu sin jirtu magaalaa sitti cabsinan. Asaantiin quufte silaa latti beeta abbaa yeesitti dhamaa deeti. Asaantii xiyyan tuqin. Us Asaantiin xiyya nagaan baratti. Laal atis guddoon Asaantiin barumsa isin malee waan takka quba qabu. Jawaala isin irraa fuudhi ilaali. Ka isii tanaattis ilaali nu jechuudha. An wayin ija qaba. Eebal hay atis xiqqoon xiqqootti beek guddoon guddootti beek tamam. Amma si itti baleessi. Hayi dafi dafi dhiifama gaafadhu obboleessan ta'e. Hayi lafa. Hayi. Hayi. Dafi. Dafi itti mara. Dhungadhu. Arraan booda dubbii takka dhagee siifii ummaanis dhamaatanii jirtan. Qonni nafsi ani iddoo. Karaan si deega akka kan kellaamu. Hedduu na aarse. Sin jaaladha warra abbaa kaa'uuti. Si jaaladha si jaalatti tokko. Arraan booda laa dubbii takka ati dhagee abbaa dhageeffadhu. Ummaanis Abba illee naan hin jiin afaan ummaa teetii dubbataadha. Meeqa idee amma ijoollee san laal waan isin itti jirtu. Amma ijoollee ilaalaati arraan booda dubbii takka dhagee laal ati dhamaati duraanuu mana galtee jirta. Waan akkanuma naan jettanii namni gisee jaarsa dubbiin isaa galgala ni ajooyti ganama ni urgooti ganama ni ajooyti galgala ni urgooti takkaa jira. Oromoon dur dubbata. Dubbii tiyya tana ittuma dhufuutee sammee biyyoo tana kuma siifummaan tee gootan hin eegaa. Us biyyoon waa takka hin taane tana baalagee xiqqoo xiqqootti hin beektu guddoo guddootti hin beektu rakkoon tana hin taane amma ummaa siyaa maatii har'aan booda dubbii takka dhagee ummaan isaa dubbii deebii ummaa yaamti. Ummii warra ummaan ol dhageessu. Ummii. Oo intala tiyya maal feeta? Kichuu keenyaatu dhufee isaa siyaa ummaa kee hoogaa. Kichuun keenya. Wayyoon dhufe ilmi kiyyoo. Amma natti abbaa irra duwwee akkasitti afaan beektaa abbaa. Gosa isaa suuqii baaqotu ummii. Intalti faa hojjettan tun. Intalti faa hojjettan tun. Yaa kichuu kiyya. Mucaa warra guddoo tana barumsa mursiisu teessi yaa'u. Yaa kichuu kiyya ilma kiyya yoom dhufte? Amma dhufe maayee maali isaan beeksisa nagee Warra ollaa kanatti nachi beebar wayiin godhu jiraa fi. Yaa isin gaa dubbiin teessan gaa waa ta'uu namatti hin dhiisu jeekamatti kirkirkirkir qaamaa naan jaati yogguu dubbiin mana keessaa nama jallatte akka waan gartee jira amataan tokko arrabee nyaata jaaniiti akka gaa abbaan anuma arrabee nyaata jiru abbaan adda waleeti amma beektaa gaazin ijoollee ijoollettan haraashii akka waan haraashii walaasisu jirtan umma asis abbaa. Yaa ilma kiyya. Yaa ilma kiyya abbuma keetii addaan filatan ilmaani awwaatana waan raamtee umeessuma kana hoo gaafadhume. Jaarsi firraa deessi akkuma atuun beekta abbaa kee waan hin siimuu miti. Fazaazaa'ee jira jaarsi dulloome waa yaadu. Asis gaa Akkuma yaada. Baraatti maammanna kafarsiisu jirti. Salaatuma rabbii kanallee waraqaa isii dhiisu malee. Gosa isin ilaa isin lachuu dhamaatan yaa yaa umma yaa abbaa eebbada gurra dhageessanii ilmaan kun ilmaan dhalaadha safuu qaba kabajaa qaba. Sami yoo irra xiqqoo tun dhuftee miicoo guddoo barumsa miidhagduu gubbaadhaan deemtee dardara jala gisee deemte sammuu miicoo tanii akkam taate mee ati akka yaada kan keetitti. Akka faayidaa xiqqoo xiqqootti beeku guddoo guddootti beeku amma dubbiin dhumattee jirti maal ta'u maal ta'u gara Hiriyaa isiin hin qabdu maal beekta isiin? Laas laas bar miicoo tana gartee mi anjoolluma xiyya keessaa waan akka miicoo tanatti battuudha rabbi nan barsiisa. Ija keessa dhaabbattee natti haasa'e xiqqoollee nan qabda. Abbaan kee guddoo malee sin fadhu firraa us kaayaa intalati. Addaan nama fila. Abbaa ilmoo addaan filu agartee yaa ilma kiyya. Mee dhaggeeffadhaa. Nurraa osaa karaa. Asaan xiyyaas faawamis natti tokko ilmaan kiyya isinuu. Hoo kanan dibattu kanarraa fuudhee kanan dibattu hoo ati dibadhu abbaa jaani. Abbaa yoo ilmoo fadhe. Umma dhaggeeffadhu atis haayoo bitte asaan bitte tokko isaan siimii kadhan. Eegaa tunis numa dibatti. Tunfaan akka xiqqoon taatuun taajattee ganamuu gabbaati laa. Akkuma ibboo godhamuun na galaan ilmaan. Dhaggeeffadhaa dhala guddaan guddatti beeku xiqqaan xiqqatti beeku. Nuun dhagani. Gorsi obboleeyyan kee. Isin bira hin dabalin. Amma fidee hin jiru. Dubbii takka keessa dhagee. Anaaf isin. Faaya asaanti. Ati ganaa asaanti yaa jettee ilaalte mubaalaan akkasi cabsu ta'a. Atis dhaggeeffadhu qaba. Isin ammoo Rabbi asaanti matiyya bakka annaa ta'u. Us jaalatan atis. Sana adda ta'udha. Waan isin taasisan. Ajjeesuu feetaniidha. Baratuma asaanti xiyyaatiin jira malee fagoo. Ayyee dhumtee jirti. Halaal maal ta'e? Ati barbaaduma irraa dhuftee oomishee. Akkuma irraa osaa. Anaa dhagaan. Waan isin jettu dhaggeeffadhu. Hai ilmi kee si gorsu jira ilma kee kana hin dhaggeeffattu. Hayya hayya hayya. Hayya. Abbaan isaa meeti. Yaabba ati umri rabbi si haa dheeressu. Amiin. Takki immoo ormi si haa gabaabsu ati kan ijoollee sana jaarteeti. Amiin duuti lubbuu takka waan hin du'aa. Ani du'aa sin sodaadhu salaata qiyyaas an takkaan qajeelchitu. Ammaan tanaati. Yoo jees jannatumaan seena. Kaa haadha keessan abbaa hiyyaa fi ayyoo tiyyaatu miilaa fi mataa nu gaddaadhi. Har'aan booda dubbii kan dhagahu. Lakki aannan dubbatin. Achi bira darbu. Kai kai. Annan dubbatin annan dubbatin laa. Asaantiin nan dubbatin an. La. Ana saantii Ummaa usgamuwa. Ijoollee Asaan maatu abbaa isiiti kanaaf waliin nu fidaa. Guttuma tanaaf waliin nu fidanaa fi abbaas. Bar fidee ni jira. Har'aan Ana booda. saantiin armaan dubbisin. La. Rabbi Faaya yaa yoqoo koo ani dureen qajeeltuuti yoqoo koo qajeeltuuti koo qajeeltuuti atu dureen qajeeltuuti tun qajeeltu haati dibattuu malee qajeeltu tun. Amma yoo dhageessummaa. Gaafa kaan yoo hidhamta tolfate malee jaarsi dodo'aan kun nan fadhu. Dalagaa dhummaan tana waan isin jedhe. Meeqa jechuun sagalee si ilaali sagalee xiyya caalchiftee akka taasisu gartee. Ammaan tana Anaa laala. ammaan ta'e jettis bara asumatti hin to'atu jirtu ilman qaba jee maaliin Yaa ilma kiyyeessi dhageeti dhageesse kana qajeelchi dura. Qajeelchi. Guddoo haa qajeeltu dura. Qajeelche. Har'aan booda. Ummaa. Taasii teessoo miti. Ummaa. Hayyee. Dhageessami. Hayyee ilma. Har'aan booda asaantiin hojjettee silaaltee anaan jedhe. Dhagee anuma maxamoo waa ta'e. Hayyee. Asaantii xiyya ijaan laaltee kana kanarratti waliin taa'naan. Kunoo dhaggeeffadhu. Waliin ta'a. Kunoo ni dhageessan. Waliin ta'a. Asaantiin nama hundi nama hundi deema. Ollaa kana guutuu gaafata. Atis ni beektaa. Har'aan booda dubbii isa kan dhagee. Fidee maal amma kana maal ta'u? Kai ati kai ban kai kai ati kai maal jedhu kai. Rabbi jaalatu. Rabbi jaalatu beektaa. Waamaan sii godha. Waamaan sii godha. Rabbi bakkaan isin haa qabu. Barumsa kan keetis qaxxalee eegali. Barumsa karaa dhaabu.